Haadha teessan immoo duniyaa gubbaa jirtu. Sagalee ilma koo, mucaa kiyya isiin sin jettu sun a'zamu hadiyyatin fi dunyaa, a'zamu kanzin fil aalam. Warqiin badhaasni guddichi addunyaa tana gubbaa jiru san ta'uu akka hin daganne. Layni guddichi jireenya kee keessa deemee masnoo sii bareechu isii ta'uu akka hin irraanfanne. Haati akka dubartii biraatii miti. Ka sa'aatii barbaadde dubbiftee yeroo dheeraa irraa fagaattu miti haati. Haati hawaa'ul hayaati. Qilleensa jireenyaati waan taateef akkuma qilleensa jireenyaatiif bakka kennitu, akkuma yoo qilleensa jireenyaa dhabdu rakkattu, haadha dhabuulleen nama rakkisa waan ta'eef haadha keetii jabeessi, haadha kee jabeeffadhu. Annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam yawma usriya bii wa urija bii bihi, gaafa samii isaan bahame san, Nabi Muhammad samii bahan. Dakhala aljanna, jannata seena Rasuulli Rabbi gaaf san. Waqaala binafsihi, ofii isaaniitii dubbii sana wayta himan akkana jedhan Nabi Muhammad: Dakhaltu aljanna wa sami'tu sawtan qaari'an yaqra'u bilqur'aan, nama Qur'aana qara'u dhagahe dhan Nabi Muhammad. Faqultu lijibraa'iil, Jibriiliin, man saahibu haadha sawt, abbaan sagalee kanaa eenyu, eenyutu jannata keessatti Qur'aana qara'aa jira jedhee. Fasa'altu Jibriila alayhi salaam, Jibriiliin gaafannaan, faqaal hiya sawtun lihaarithata ibn Nu'maan, sagalee Haarisa ibn Nu'maan jedhe. Haarisa ibn Nu'maan sahabiyyun jaliil min fudalaa'i الصحابة، شهد بدرا والمشاهد كلها مع النبي صلى الله عليه وسلم، وهو الذي رأى جبريل قاعد. Osoo Jibriil Nabi Muhammadii wajji taa'u jiru gaaf tokko Haarisaa bin Nu'maan kun Jibriiliin hin seene, inni nama biraa se'a. Nabi Muhammad Jibriilii wajji taa'u jiran. Famarra bihima Haarisa. Haarisaan dhufee bira dabree, fasallama alayhima, assalaamu alaykum jedhee bira dabre. Erga inni dabre Rasuulli Rabbii dhufanii gaafatan, nama na wajjin taa'aa ture san argitee jirtaadhaan? Qaala na'am, arge yaa Rasuulallahi. Innahu Jibriil. Jibriili bar namni ati salaama irratti qaraate, waqad radda alayka assalaam. Wa alaykum salaam jedhee salaama si deebise dhadhiin. Kabajamaa sahaabaati. Ka sagalee isaa Nabi Muhammad jannata keessa dhagahan. Maaliin dhagahan beektaa? Nama jannata keessatti Qur'aana qara'u takkaa dhageessee? Ulfina san maaliin inni achi gahe beeytaa? Warri seenaa wayta himu, Aa'ishaa bintu Siddiiq, jaartiin Nabi Muhammad, intalli Abaa Bakri Siddiiqii wayta dubbattu, Haarisaa kanatu wa kaana yufli ra'sa sha'ra ummihi, rifeensa haadhaa isatu fila jedhan. Akka dubartiin dubartirraa rifeensa filtee dhooytuuf san isatu rifeensa irraa filee dhahaaf jedhan. Yaghsilu qadameyhaa, miila isii dhiqaaf jedhan. Wa kaana baarran bihaa, haadha isaatii tola oola jedhan. Rasuulli Rabbi jannata keessatti arganii dubbisa wayta xumuran, kadhaalikumul birr, kadhaalikumul birr, kadhaalikumul birr jedhan Rasuulli Rabbii sahaabaa isaaniitiin. Ulfina san haadhatti tola ooluun argatan. Haadhatti tola ooluun akkas namaa ta'a ka. Haadhatti tola ooluun.